አፋን ኦሮሞን በአማርኛና በእንግሊዘኛ ይማሩ። Kuni kitaaba. Kuni kitaaba. This is a book. This is a book. ይህ መጽሐፍ ነው። ይህ መጽሐፍ ነው። Kuni ማለት ይህ ማለት ነው። Or this። መጽሐፍ ማለት ደግሞ kitaaba፣ በኦሮምኛ kitaaba jechuudha. Kitaaba jechuun መጽሐፍ jechuudha afaan Amaariffaatiin immoo. Lammaffaa, ani barataadha. Ani barataadha. I am a student. I am a student. እኔ ተማሪ ነኝ። እኔ ተማሪ ነኝ። ተማሪ ማለት barataa ማለት ነው። እኔ ani፣ እኔ ተማሪ ነኝ። I am a student። ሶስተኛ፣ ati hiriyaa koodha. Ati hiriyaa koodha. You are my friend. You are my friend. አንተ የኔ ጓደኛ ነህ። አንተ የኔ ጓደኛ ነህ። ጓደኛ ማለት hiriyaa or friend የምንለው ማለት ነው። Hiriyaa ጓደኛ። Ati hiriyaa koodha፣ አንተ የኔ ጓደኛ ነህ።